Ulfaadhu malee gooftaa ammaanaan hin jedha. Ulfaadhu malee Yesuus ammaanaan hin jedha. Bochaan ati naaf goote sunoo dinqina. Yaanne abjoota hunde anaaf haadha. Haleluuyaa. Waaqayyo mana nama tokko ganama kana waan haaraadhaan hin galcha. Waan haaraatu ta'a. Waan haaraa ta'a. Wanti dingataa ta'e babaatee qe'ee keessan hin dhufa. Waan akka tasaa ta'u jira. Isiniif ta'eera. Sagalee Waaqayyoo irraa Faarsaa 124 lakkoofsa 1 irraa dubbii jiru wal duukaa ilaalla. Waaqa kee jejuu hin dhiisin jedheen dubbadha. Maal kee jejuu? Waaqa kee jejuu hin dhiisin jedheen dubbadha. Akkasidha. Inni gara keenya goree Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baatee haa jedhu sabni Israa'elii jedha. Ni maal ta'e? Inni gara keenya goree Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baatee haa jedhu sabni Israa'elii jedha. Maal kee jejuu hin dhiisin jedha. Waaqa kee jejuu hin dhiisin. Waa'ee jejuu kana irratti Saamu'eel isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaastanii Haannaatu kadhata ishee keessatti akkas jedhe. Laphee keessaniif yaada keessan as naalaadha. Kadhata ishee keessatti akkas jedhe. Yommuu Haannaan kadhata ishee keessatti jedhe Waaqayyo ulfina waan anaaf kenneefi garaan koo Waaqayyotti hin gammadaa jedhe. Gammachuu ishee sana keessatti waan lama argina. Yeroo isheen gammaddu diinni isheen gadda. Yeroo isheen abbaa ishee galateeffattu Waaqayyo ulfinicha fudhateetu kadhata isheetiif isheedhaaf deebii ta'a. Mana kana namni jirtan ganama kanaa kaasee isa Waaqayyo si godhe yeroo hundumaa sitti mul'atu. Afaan kee keessaa jechuun isaa takkaa hin dhibin. Dubbisnee sagaleetti. Yommuu Haannaan kadhata ishee keessatti. Yommuu Haannaan kadhata ishee keessatti. Waaqayyo ulfina waan naaf kenneef. Waaqayyo ulfina anaaf waan kenneefi. Garaan koo isatti hin gammada. Garaan koo isatti hin gammada. Inni waan na gargaareef. Inni waan anaan gargaareef. Ani diinota koo irratti ofan jaja. Ani diinota koo irrattis ofan jaja. Yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Qulqulluun akka keetii tokko illee hin jiru. Qulqulluun akka keetii tokko illee maal hin ta'u? Hin jiru. Hin jiru. Si malees kan biraan hin jiru. Si malees kan biraan hin jiru. Akka Waaqayyo keenyaas. Akka Waaqayyo keenyaas. Hattaa kan namaaf ta'u hin jiru. Hattaas kan namaaf ta'u hin jiru. Hin jiru. Of tuulummaa keessan hin baay'isinaa. Of tuulummaa keessan hin baay'isinaa. Of jajuun afaan keessan keessaa hin bahin. Immoo afaan keessan keessaa hin bahin. Waaqayyo gooftichi beekaadha. Waaqayyo gooftichi maalidha? Beekaadha. Hojii namoota hundumaas miijanarra kaa'ee ni ilaala. Hojii namoota hundumaas immoo miijanarra kaa'ee ni ilaala. Iddaan warra jajjaboo hin cabu. Idda dhaloota maalii? Iddaan warra jajjaboo hin cabu. Warri dadhaboonni garuu humna isaan jabeessu hin hidhatu. Warri maalii? Warri dadhaboonni. Harki keessan ol fuudhaame. Afaan kee keessaa jechuun Waaqayyo duwwaan haa burqu. Abdii kutannaa miti ganama kana. Isa Waaqayyo si godhe keessa keedhaa haa dhangala'u. Sagalee jalqabaattan deebi'a. Waaqayyotu saba Israa'eliin rakkina ulfaataa ooshee afaan isaaniirraa waa eegee dhabe. Inni gara keenya goree Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baate haa jedhu sabni Israa'eliin ajajatti laata. Sababiin isaa dubbachuu hin dandeenye. Waaqayyo yeroo namoonni isaan irratti ka'ee, yeroo bubbeen isaan irratti ka'ee, yeroo bishaan isaan irratti ka'ee, yeroo kiyyoon garaagaraa isaaniif qophaa'ee Waaqayyo isaan oolche. Garuu ajajatu jedha. Mana kana keessa rakkina lola chaalenjii kamiin fiddee dhufuu dandeessa. Sanni kaleessa si godhee galateeffata har'a dhimmichi immoo raawwatama. Mee dubbisi sagalee ammaa kana. Inni gara keenya gore Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baate. Inni gara keenya gore Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baate. Haa jedhu sabni Israa'el. Haa jedhu sabni Israa'el. Yeroo namoonni nurratti ka'an. Yeroo namoonni nurratti ka'an. Inni gara keenya gore Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baate. Inni gara keenya gores Waaqayyoon utuu ta'uudhaa baate. Silaa yeroo aariin isaanii nurratti boba'e sana. Yeroo aariin isaanii nurratti boba'e sana. Isaan fayyaatti nu liqimsu turan. Silaa lolaan nu fudhatee sokka. Silaa ursaan bishaanii mataa keenya irra iyyaa ture. Waaqayyo inni afaan isaanii keessa nun buusin ulfinaan ajajamu. Akkuma simbirroonni kiyyoo adamsituu jalaa baatu nuyis isaan jalaa hin baane. Kiyyichiin ciccitee nuyis jalaa hin baane. Maqaa Waaqayyo isa waaqaaf lafa uumeen nuyi gargaarsa hin arganne. Ameen. Harka keessan ol fuudhaa. Maqaa isa waaqaaf lafa uumeen jedhaan aduukaa. Gargaarsa argadheera jedha. Kanaaf iyyuu jedha ariifadhaati. Jechuunsaa afaan koo keessaa inni bu'edha.
sagalee ma faarsaa ma daawwiti diddamii torba lakkoofsa tokkorraa daawwitu akkasan waaqayyoo ifa kooti jedha fayyina kooti si'een yoos immoo eenyuudhaan sodaadharee jechuudhaan jalqabe fayyisuu isaa dubbachuudhaan jalqabe ifa kooti fayyina kootis yoos immoo eenyuudhaan sodaadharee jedha waaqayyootu dawoo jireenya kooti dha duyyootti dhufe duyyi akka isaan argine labsaa mana kana keessa namni jirtu ituu ati sagalateeffattu inni hidhame siifii qaba. Namni guutummaa biyyuma keenyaa hidheen kaasa. Galatan beeku. Siyaa galatu. Galata keessa garuu karaa jira. Galata keessa humnatu jira. Dubbisanii sagalee nama jalqabe. Waaqayyo ifa kooti. Waaqayyo ifa kooti. Fayyina kootis. Fayyina kootis. Yoos immoo eenyuudhaan sodaadharee. Waaqayyo ifa kooti. Fayyina kooti. Yoos immoo eenyuudhaan sodaadharee. Sodaadharee. Waaqayyo da'oo jireenya kootiiti. Waaqayyo da'oo jireenya kootiiti. Eenyuun durattan perpera maree. Eenyuun durattan perpera maree. Lakkoofsa lama dhaggeeffadhaa waan hin danda'u. Eeshi ta'uufi. Warri hamaa hojjetan. Warri hamaa hojjetan. Ana nyaachuuf yommuu anatti dhiyaatan. Yommuu ana nyaachuuf anatti dhiyaatan. Warri na cunqursanii fi. Warri na cunqursanii fi. Warri diina kooti. Warra diina kooti. Ana irratti yommuu ka'an. Ana irratti yommuu ka'ani. Ofuma isaaniitii gubatanii hin kufu. Ofii isaaniitii maal ta'e? Gubatanii kufu. Qabi namas bukkee jiru. Yeroo ati sagalateeffattu jedhi. Afurri Waaqayyoo. Diina keetti sii ga'isa jedhi. Faarsaa lama lakkoofsa afurarraa inni teessoo irra taa'u jedha. Isaanitti hin ga'isa jedha. Waaqayyoo waaqarra jira. Isaanitti immoo hin ga'isa jedha. Itti qoosaa jedha. Yeroo ati guddummaa Waaqayyoo dubbattu karaatiin banne ija ba'umsa si agarsiisa. Dubbisi sagaleetu. Inni bantiiwwan waaqa gararraa taa'u. Inni bantiiwwan waaqa gararraa taa'u. Ittiin golfa. Ittiin kolfa. Gooftichi isaanitti hin ga'isa. Gooftaan immoo isaanitti ga'isa. Ergammaa waan dubbadde Haannaan of tuulummaa keessan bobbokosuu keessan isaanitti. Caalumattee isa sii ta'ettis isa sii hin taanettis isa sirratti ta'ettis isa sii hin taanettis si haa galatu. Gaafatu jettu dhimma ganaa jalqabaa utuu raawwii si argata. Daawwi yeroo hundumaa gaafa dubbatu jechuun kee afaan koo keessaa hin dhibu jedha. Gaafa rakkina haasoftu paartiin addunyaa dukkanaa ijaarsaan sirratti qaba. Gaafati gungumtuu baddeetta siin jedha. Lafa duwwaa irratti si haa galatu. Ati waaqadha. Waan dinqii naa gooteetta. Kaleessa na dabarsiteetta. Gaafata jettee jireenya kee irratti sanyii gaarii facaastu jireenya keetu ijaarama. Amma kakuu koo, abjuu koo, mul'ata koo, jireenya kootu hidhamaadhaan gaaffii duwwaadhaan guute namoota jedhan namoota akkamiidha beektu namoota waan isaaniif ta'eef Waaqayyoon hin galateeffanne deebi'ee dabalata isa kaleessaatu ofirraan baasee kan biraa Waaqayyo irraa barbaadudha. Gaafa afaan galataa qabu yaadatamuu gara kee dhufu. Seera uumamaa 21 lakkoofsa tokkorraa Waaqayyo Saaraa abdachiise jedha. Akkuma abdachiise yaada ta'e jedha. Dhibba isheen gungumte miti jecha tokko jette waan hundumaa akka inni godhu wanti hundumtu akka inni danda'u labsite qabdi. Jireenya kee irratti waan gaarii gaafa facaastu waan gaarii gaafa dubbattu du'aatu jiraataa siita. Mana kana keessa namni jiru har'aan booddee jechuun Waaqayyo afaan isaa keessaa hin dhibin. Mee jedhame jechuun isaa afaan koo keessaa hin dhiboidha. Itoo ati waa'ee isaa dubbattu inni ati yaadde hundumtuu siif raawwatu. Balballi haaraan tokko har'a maazataa diyaabooshia harka keessan bal'isaame. Nama mee wanti wal qaxxaamure waggaa dheeraa sirriisaa ture bagaggee torban kana sirraa banamuun arga. Dhugaa Waaqayyooti wangeela kana asitti baadhee ansi jajjabeessuuf hin dubbadhu nan argee dirree galataarra dhaabatta. Diina kee irratti dubbatta. Har'a hin galtu jetta. Akka Daawit raajuu jalqabda. Har'a Waaqayyo diina biyya rakkise karaa kee buqqisee darbata. Dubbii kana dhaggeeffadhaame. Wanti dinqisiisan Waaqayyo gochuu dadhabu jiraare. Alaan arganne kaleessa gungummii jira. Kaleessa isa barbaaddu geessetti garuu raawwatamneef. Jechi isheen jette 21 irratti qaama qabateef. Wanti dinqisiisan Waaqayyo gochuu dadhabe jiraare. Hundumaa akka inni danda'u dubbatti. Harka kee ol naafuuta. Qeekee keessatti faarfannaaf galanni hadhagaa. Milikitti kan biraan sirraa hin argamu. Itoo ati afaan haaraa haasoftu. Itoo ati guddummaa isaa dubbattu. Wanti waa'ee keetii murtoo ta'e hundumtuu roobuu siifa jalqabu. Waaqayyo harkaa akka waa baafachuu dandeessu gochuu akka inni danda'u yoo labsite dandeettii isaa yoo beeksiste akka inni si gargaaru yoo labsite
wantoon hundumtu iddoo sii qabata. Amma yeroo baay'ee adhaabamne ilaa waaqayyo gooftaan machaa akkasiin jedha. Kanatu ammanatti sii ta'uudhaaf jedha lafa. Namichi amanee jennaan guyyaan iyyuu asika. Namicha keessa garuu yeroo hundumaa paartii gungummii jiraannaan milkaa'insi hin jiru. Waa tokkotu laphee qorraa ammanatti dhaga'a. Waaqayyo afaan diina kee afaan lama dubbachiisa. Maaliifan gungumree nama jettu hin kuffisa si'ette, hin kaasa si'ette, lafa keessas hin kaa'atte, hin sooromsa si'ette, deegaas hin godhaa'ette. Hunda isaatiif gaafatu galateeffatu sitti tollaan haa ta'u. Siyaa galatu gaafatu jettu cufaata ofii isaatiin lafadha. Ganaa mokkorta miti. Ofii cufamaadha. Ofii isaatiin jira.